آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون جاء رب سبحانه وتعالى. سورة آل عمران خيستي كنتم خير أمة، irra caaltuu tuutaa ummatarraa, irra caaltuu hawaasa, irra caaloo hawaasa, tuuta ummata irra caaltuu, ummata gaarii, ummata kabajamtuu, ummata ulfaataa, ummata qashtii, ummata fannaana, ummata ajaa'ibaa, caaloo ummataa, ummata gaggaarii, ummata akkaan Rabbii biratti kabajaa fi wayyoomaa fi ulfina qabu, irra caaloo ummataa taatanii jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhiiroo, Oromoo ta'uuf irra caaloo ummataa taatanii, Amaara ta'uuf ummata irra caalaa taatanii, Tigree ta'uuf ummata irra caalaa taatanii, Arsii ta'uuf ummata irra caalaa taatanii, Harargee ta'uuf ummata irra caalaa taatan moo maaliif ijaa Rabbiin? Jimmaa ta'uuf ummata irra caalaa taatanii? Wallaggaa ta'uuf uummata irra caalaa taatanii? Ha? Gosaa fi ganda akkas irraa ta'uuf uummata irra caalaa taatan moo maaliif taatan jennaan, wanni isin uummata irra caalaa taataniif jaa, dhaggeeffadhaa yaa mu'mintoowwan, yaa gabroottan Rabbi, yaa hawaasa ummata al-Qur'aan, wanni uummata irra caalaa taataniin, wanni uummata irra Rabbii biratti beekamoo taataniin, uummata kabajaa, uummata ulfina qabu, uummata irra caalaa uummataa wanni taataniin, sababaa isin gartee gosa abalurraa dhalattaniif osoo hin taane, dachii sanii fi biyya san irraa dhalattaniif osoo hin taane, lafaa fi lafee san irratti fudhatama qabdu, Rabbii biratti subhaanahu wa ta'aalaa jaalala Rabbii namaaf kennitu, sababaa sani Rabbiin itti nama jaalatu, sababaa sani Rabbiin jannata itti nama galchu, sababaa isin san waliif dhaamtaniya, sababaa isin laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sababaa isin Rabbii isa haqa gabbartii tokkicha gabbartii gabbaramuu haqa godhatu isa qulqulleessitanii ittillee wal afeertaniifiya. Lammii too, waan Rabbii jaalatuun akka Rabbii isin jaalatu waan hin fedhuuf, gama Rabbii tokkicha gabbartii gabbaramuu haqa godhatu, Rabbal Aalamiina, isa fakkaataa hin qabne, isa ittiin qixxeefamne, isa ittiin fakkeeffamne, isa hiriya dhabaa taate, isa hin nyaanne, isa hin dhuyne, isa hin dadhabne, isa gartee zalaalam jiraata, isa bakkatti hafaa, isa jalqabaas jiru, isa boodaas hafu, isa isa duraas waan jirre, isa isa boodaas waan hafne, isa gartee zalaalam jiraatu, alhayyul qayyuum, isa zalaalam jiraata, abad, dhalootarraa dhalootatti hin jijjiiramne, zamanarraa zamanatti hin jijjiiramne, isa bakkatti hafaa ta'e, isa kaleessaas jiru, isa arraas jiru, isa boorus jiru, isa jiraatu fuuliifillee taa'u, isa hin dhabamne, isa abadan haga gartee haganatti jira jedhamee hin qiyaafamneef, isa zalaalam jiraatuu haqa godhatu, isa jiraatuudhaaf nutti hin haajamne, isa jiraatuudhaaf yaada keenyarraa fedhii takkaa fi gargaarsa takka illee nutti hin haajamne, gara isa gabbartii tokkichaa san, isa ija bareedduu isinii kanne tana, isa aqlii itti yaaddan isinii kanne, isa bareechee Oromummaadhaan isin faaye, isa bareechee Amaara isin godhe, isa bareechee Tigree isin godhe, isa bareechee Somaalee isin godhe, isa ummata Muhammad isin godhe, isa gartee nabiyyi Muhammad booda nabiyyi biraa isinitti hin ergin.